Nuti wallaahi rabbiin si qabe dhiisiif bakka. Dhiisii waan kanasi. Okay, dhiisaafi in dhiisaa. Kaasinirraa. Wallaahi billahi. Sirraan kaasa. Wallaahi watirlaa sirraan kaasa. Amman sirraa kaasa garuu feesbuuka gubbatti tanin gallakkise hin kaasu ta tiktok sirraan kaasa. An deebiseetti suwaa kanarraan dubbadhu achumatti akka gootan manguddoodhaan keessa wal qabaati sii galee kara dubbiin deemtutti furmaata itti laala furmaata itti laadhaa. Akkuma fedhe godhaa. Yaa wanni jirtu sani. Sii galee lammada immoo jaartii namaa eegani kaa namaa qabdi jedhanii hin dubbisina. Rabbii isin sodaadhate. Hin dubbisina abbummaan fadheewu. Saayibban keetitti illee dhaan. Booniyyee, lakkoofsa sii qabdaa, maa bilbilteen gaafattuun? Naqi mee keessa. Naqi walitti qabdanii mi WhatsAppii? WhatsAppii wanni walitti hin qabneen hin jiru. Keessa naqi mee hin dubbisa. Isaan seentan man diddena raayuu kaasuu wallahi. Narraa kaasuu diddee. Lakkoofsa sii erga, lakkoofsa sii ergu. Noon argina dhiisi dhiisi nama aareetiin jira amma isin lameenuu wan jalanyaadha. Anaan amma tiyya taate isin lameenuu mormaa ola. Waan jalanyaa keereetuma wajji goone mee akkuma sitti tole godhe ibsishaati. Wallaahi watara bara amma isin haraam gootanii bara ilmaan haraam bara haraam bara bas khalaas. Haraam goone balleessine, waan balleessinu balleessine jedha. Yaa kana beekaa sana Mee sammuu. ati akkuma sitti tole godhe, akkuma sitti tole godhe. Akkanatti tole akkamtu jira ree an fitinaa argee bar fitinaa wanuma miidiyaa kanaa maaliif ummata hudduudhaan fiiguu fadhu kana maaliif waan akkanaa itti fiddaadhaa bar maaliif waan akkanaa ajandaa kan taafidha. Anam osoo haasa isiin haasofte faa kana osoo isii wajjin haasofnu viidiyoodha waan godhe faa osoo fidde maal jettan akka isin namticha kana dhukkeerraa kaastu wallaahi akka isiin isaan jettu. Naa ergime naa erga naan laala. Isaan jettu wallaahi. No, miidiyaa irrattis hin baasin waan takka illee narratti ergi. Waan baasu amma kanaan booda hin baasu. Yaa waan takka hin baasin narratti as ergi. Viidiyoo sana kaasi. No, waan isin jettee illee amma ciitii isiillee waan isaan isa wanna jettee dubbattee wanna jettee illee gaarii miti ibsaa. Just viidiyoo hojii goone baase malee haasaa si faayoo baase nama. Odoo haasawaa baafte odoo haasawni akkasii jiru viidiyoo maaltu baasuun fideedha baram. Ifumaaf dubbiinatti goota biroo kiyyaati. Namichi kun qarbii seena. Boolla qota goma lubbuu isaatiif ammoo itti gaafatamna si galee waan tokko ta'e. Wallaahi akka ati goote kana garte akka ati goote kana dhiirti akkasumas godhuu teessi wallaahi watirlaahi ati ilmoo muslimaatii miti biroo kiyya. Inni ta'u badhaa wallaahi rabbi naaf haa dhiisu tokko qabu. Achiin deemee ofirraa humna godha. Namni hundinuu keessaan kan nama akkamiitu hin baane malee namni nagaan hin jiru. Wallaa walaa ustaaziyyee, walaa jinniyyee, walaa hayyuu, walaa beekaa hin beekta. Wallaahi ajandaa takka takkaatti eenyu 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 akka taate wal kafantaniituma walii dhostanii cadhistan malee namni waan akkanaa hin qabne tokko illee hin jiru wallaahi. 90% keessaa 85 warroota akkanaati. Na amani. Waan si hin jedhu qabu obboleessa kiyya. Ani tana karatti dubbadhus hin qabu. Tun jaartii teeti ustaaz Booniyyee yoo barbaachisaa ta'e hidhannee qabna bakka adeem. Itti fuudhaa dafaati. Yaa hidhannee ta biraatti fuunallee takka. Ta biraatti fuudhaa tana gannaa dhiisaa. Siif gadhiifna hartana atummaan akka feete gootu waan sii goonu hin qabna nu aaree jiran. Yaa gannoo Yaa. dhiisaa. Please ibsicha narraa kaasi viidiyoo sana. Okay, sirraan kaasayyee abshir. Ati bitta maali nurra saba Allah rabbi jedhu nurraa kaasi. No, an sirratti hin duulle abshir biroo kiyya. Yoo inni narratti duulee kaase narratti duulaa rakkoo hin qabu. No, namarratti duulaa maarree osoo hin ta'in ati wanjalanyaadha barsirratti duuluu qofaan si dhabamsiisuu qabu nama. Wanjalanyaa miti fidheeti fidhee nama lamaan jidduuti sii galee bar tollee walii tollee walitti gadi yaane sii galee. Waan dirqisiiseetii miti yookiin haateetii miti yookiin waan tokko waan namni tokko ofii isaatii fedhee qalbii namaa kana fuudhee wal wajjiniin godhe waan dhossee yookiin mana shoorii keessa kaayee yookiin mana keessa kaayee waraabee miti bar sii galee. Face to face waan. Oggaa galakkiftu san maaliif fuula kee irraa cuftareeti? Hin jira. No, oduu dhugaan nama jaalatu taate nama ishii sanillee jaalatu taate walumaaniif gallakkifta. Sii galee? Bakka ana ta'uu ibseeni. Inni guddaan bara ana ta'uudha. Bara ana jedheen dhokfanne bara abbichuma ergellee waan si ajaa'ibu abbichumatti. Wallaahi eessallee hin geessine. Okay, oggaa gallakkiftu eessa akkami gallakkifte eessarraan gallakkifte? Nama bira kan ta'e. No, WhatsApp keessa isa ergee bardoo. Oggoo WhatsAppii isatti ergitoo? WhatsAppiin isatti erge akka ana ta'etti mee. San booda Naa jedhe. San booda yoo isan akkattis raabsamte ishiin viidiyoon. Viidiyoo immoo achi booda natu raabsee bara. Okay. Achi booda natu raabsee. Wallahi. Inni gaduma liqimsee irra taa'ee bara ukkaamsee. Tanaaf idaa samuunii kana ba'ullee dhiisee waan ishee. Inni gadi baasee haa maraatu jedheetiini. Innumti gada baasee haa maraatu. Ana namni illee kana godhe, viidiyoon illee tana, intalti illee tana hoodhu nama nanaa dhiisi. Ati social media gubbaa Feesbuukii irraan ijjitaan ati keessaa waan kun godhu jirra. Kunooti booniyyeen taate adabadhu narraa naa dhiisi jedheen. Ati yoo bakka isa. Okay, mee waa uummata akkas gaafadha. Uummata akkas gaafadha. Ati bakka Ustaaz Booniyyee saniif godhiiti. If kaa'i mee akkami mee? Bakka isin feenaan irraan kaayyan. Wallaahi. Oggo Wallahi irraan kaayyan. Odoo Isin feenaan moo? Isin feenaan? Wallahi irraan kaayyan. Safara isiitu hin ba'u. Wallahi ija na haa qabu. Safara isii karaa isin irra baate hin ba'u. Argaa isin fedhu. Akka amma ustaazi nama jedhamu argama isin. Laali gaa amma garaagarummaa jirtu. Wanti ishiin si feeteef, wanni ishiin si feeteef ati meeshaa biraa qabaattee yookaan waan biraa waan addaa qabaattee miti. Tarii akka keetitti dura gangalatuu dhabuu danda'a inni ustaaza jee taakka qabadhu. No, gangalatee natti himte. Wallahi kulla. Gangalatee jira. Wallahi gangalatee jira. Isii wajji. Haaya. Namichi durri isii wajji laale. Akkana inumaa paantii xiqqoo sanillee haa godhattu hin eeyyamuuf, naaf hin eeyyamu jette. Laa ilaaha illallah Wallahi Rasulullah. naaf hin eeyyamu jette, hawaan nu dhus tokko nan. Biroo kiyya. Yaa. Ani amma waan sin jiru sin qabu. Dhugaa. Rabbi si uume sodaadhati jaartuma teenya irraa nu gora, amma bira akka feetan godhaatti jaartuma teenya irraa nu gora. Dhageessanii? Ati yoom fuutee ganaan fuune? Ati tana dura fuutee? Bakki fuune soo fuudhee maal godhu, waan akkana dalagamaa baasallee. Inumaan fuune ati dardara? Lakki fuune. Wallahi fuune. Okay, wanni booniyyeen akkasa si jala fiiddeef kana dila kana mara wajjin hariiroon tu. Fuune dhugaan qabaa bara homaan maas taate. Wanni booniyyeen akkatti wanni jettuu fi biyyuma alaa tanaa ni beektaa mire. Malee ustaazarra wanni ati adda taate maal ture mee kana aduma gaama qoma kana aadaa kana malee. San hin beeku kaamee inshaallah. No, hin beeku miti jaraan, namni ogona dubbisuu dhufeeyu tarii namarra bareedatii miti, namatti nama jaalachiiftuu qabaadhatii miti, tarii feemasuma jechuufi tarii immoo biyya alaa jira jechuufi sammuun tiyya na fudhatte malee takkaa namni kun na jaalata jennu amanee hin beeku. Yoo na jaalata dhugatti jee amanee nama akka biyya an jiruu biyya jiran qofa. Uma fedheefuu haa ta'u, waan gooteef illee gootu goote. Malee. Ka kana hundaa godhe isiidha. Namni isii hun dirqisiisee miila isii addaan barsiisu tokko illee hin jiru. Si galee kanuma naa beekati. Hisaaba akkanaa duuba dardarri Kanaadaa guutuun jaartii namaa jana janu jira jechuu bara. Hin beeku, wallahi kuma hin qabu. Walillee hin gaafadhu. Saayibban hin qabdu ati magaalaa tam jiraatta? Edmonton immoo eessa jirta? Na Toronto, Ontario jira. Toronto jirta? Edmonton maallaqa namaa nyaatti, Torontoon jaartii namaa nyaatti, Kanaadaan guutuun shaqaabaa taate jechuu bara. Ameerikaa illee ta mallaqa namaa nyaatullee, ta daabboo nyaatullee ni jirti. Narratti hin dabalin, amee namni gubbaaraan dabaltan qoree yaa akhi. Maal irratti illee dawwalaa jiran, anillee nama wanni seenuuf ta'a. Saan ga'e, break time kee fixadhe, wallahi. Booda olii bilbilaati shaa. Ayyee, ciao. Walla daqiiqaa 5 qofa qabaayee. Tolle, galatame. Maaliin galatoomaa miti, ati laala. Rabbi si haa baasu. Jara keenya, wallaahi watallaahi waan hin dubbadhu kanarraa dubbadhus hin qabu. Tun dubbiin naasitee jirtii wakkan itti gabbee fi miti. Bilbila jala kaasuu dideen suuraa isaatu maxxanse. Wallaahi watallaahi isin hin jaa. Warri biyya alaa teessanii jaartii namaa janaajjantan shaqaabaa rabbi isin haa fixu wallaahi. Rabbiin laal bakka irraa dhuftan gartee akka itti kijibdanii dhuftan sanitti isinitti biyyatti isin haa deebisu. Indee mataan na dhukkubee kam oduma naasoo kana dhaggeeffadhu mataan na dhukkubaa jira, wallaahi lazim. Mataan na dhukkubaa, mataan kun gizee gizee narra guddata, gizee gizee natti xiqqaata, gizee gizee narra guddata. Waman dubbadhu wallaalee qalbuma takkaan bar boone wayyaa rabbii kiyyaa jaalalti tun maraattuudha bar, maraattuudha. Amma ta'e isa qabdatuun tanaa miti, osoo akkatti keessa kaa agarsiisanii gad hin dhiisu ustaaznis. Ay fiqirii, amma ay fiqirii, ay fiqirii, ay Kanaadaa, ay Kanaadaa, uumanutti hin ba uumanu dirruma qalbu inilleen saala bar Torontoo jedhe. Anama jara keenya beetin jaartitti ofirraa dubbiseetuma. Maalitti hirtaa biyya faranjiin nama dubbiftaa iskiriina share naa godhi. Fitinaa biraa amma laala amma shakkii biraa keessa jiraan jara keenya waan isin ol galchus hin qabu tan akkanatti dubbadhus hin qabu dhageessanii gurra keessanii dhageessanii. Wallaahi watirlaahi inoo rabbiin bakka tanaan sososu edanan bulchu wanni kun waan dhugaati taarika dhugaati namni viidiyoo natti arges takka takkaan nama bilbila isaa natti arges ustaaza natti erge ustaaza waa'ee kanarraa hin dubbatin sii galakkise naa miti eenyu galakkise mucaa kana hinoo eesser Kanaadaa jiraata hinoo laal wanni hojii wanni barreessine takka takkatti jechuu barree isin agarsiisa ustaaza naa erge suuraa isaatis wanni isaatis ajaa'iba natti taatee bakkaan ajaa'iba. እንዴ እንዴ Tuman uleedhaan tuman ustaaz Booniyye. Tumanii intala biraa fuusisuu kan jedhan hidhanii. Jarana ustaaz Booniyye Wallahi. bichaa mi bar dubartiin keenya hundinuu daaspooraa kana akkanuma lukoolii gadi qabdi. Bannaa taachuu nu salphisina rabbi. Wanni isin beekuu qabdallaa jara keenya Dhiirri. Dhiirri tokko dhalaa dogoggorsiisuudhaaf yoonii fi kaayyeeffatee itti dhaqee ni dogoggorsiisa jara keenya. Itti sossobee muciyyoo tana gowwoomsee akka balaa tanallee gaffite gurbaa kana malee obboleettiin teenya waan takka illee badii hin qabdu. Shayxaan nama lamee wal Haadha ilmaan sagaliitu haadha ilmaan sagaliitu dhiyootti takka jaartii abaluu wajjin irra fajiirra murteesse wajjin Yoo rakkoo murteessee jira gurbaan kun carraa Kanaadaa jiru jiraatu isatti fayyadamee intala tana sobee jira. Ammoo ajandaan kun silaa osoo dhaabbatee bareedaa mucayyoon tun nama kaleessa amantii teenyatti dhufe. Mucaan ifiif shayxaana tetee mucayyoo tana dhaqee. Ammoo inni jazaa isaanuma argata. Namuma obboleettii isaa xiqqeesse, namuma haadha isaa xiqqeesse. Dubartii rabbiin amaanaa nu kanne duraanuu dadhabina ishii beekee cinaacha keenya irraa uumamte dubartiin dadhabduudha. Oromolleen dhalaan furdoo malee dhalaan guddoo hin qabdu jetti. Argitee dhala abbaa fedhee sossoba abbaa fedhee sossobee jira. Jarana dursa dubartiin cinaacha keenya irraa uumamte dubartiin dadhabduu kanaan amata meeqa asirratti hudduu laalaa oolu. Suni rakkoo dhiirri keenya gaffite sabboona jaalattee jibbite. Kijibaan wal sossobnee bultii namaatiif itti bultii namaa hin ta'in hundi daaraa wal goonee kijibaan dhageeffadhu. Dubbii ustaaz Booniyyaa kanarratti ulamaa'iin guutuun gabbaatee dubbattee waagaa isaa argachuu qaba wallaahi gurbaan kun. Amma Ajjaba bara akkanaatti isin taatu. ustaazotaafis Jaartichi akkana godhanii. dhaggeeffadhu ustaazotaafis ummataafis waan ifa Egaa. jedhan kana isin baase. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama dhugaa barbaada. Bakka tanatti sabboona xiyyeeffannaa kan kee Ustaaz Booniyyi irratti osoo hin taane waan irraa dubbatamuu qabu irraa dubbadhu. Si galee? Yaa jara keenya yaa jara Namni tokko keenya. nama jaalachuun ni jira. Yoo nama jaalatuun ni jirti obboleessa kiyya kingi jarjar wanni beekuu qabdu maraataa ofii abbaa hidhata haadha hidhuu qabu danda'uu qabna isallee taanan. Jara keenya akkasii miti dhaggeeffadha. Laa maraatas miti laa wan jaalalas miti. Abbaa rabbiin kafana irraa baase irrumaa ba'a. Abbaa kafana namarraa baase kafana irrumaa ba'a. Ni galee rabbiin ni danda'a kafana isaa nutti haa qabu kafana ilma namaa caalaa. Garuu wani laa intala baadiyyaa wani dubbachuu qabnu wani irraa dubbachuu qabnu obboleeyyan keenya warreen dhiiraa warra jalatti argamtan hataraa obboleeyyan keessan sa'aa wajji haasottanii if wallaaltanii wal maraajitan sanii waan hin taane keessa gogaltan immoo fuula miidiyaa irratti hin fiiguu kana wal xiqqeessuu kana maaliif hin dhiifne wanni kun maaliif afaan deemne waan kana irraa baradhaa obboleeyyan keenya dhiisaa guyyaa rabbiin kun qabu irraa hudduun namaa tun gaduma baati hudduun waa walirra bareedduun qabdu gaduma yaa'aa jirti obboleeyyan keenya qaama saalaa bakka rabbiin qaama kabajaa godhee uume waan kana asirratti fiduu kana maalumaaf barbaachisee Bara mucaan jaaladheetiin godhee jaabar jaarti tiyyaa jaabar. Aboo kun bocolaa nurraa dhiisa kana haasa bocolaa kana rabbiin bocolaa godhee uume. Aboo Haasa kanaa kan akkamitti asirra fidaa'u? Namni normaalaa fi namni waa fudhatu tokko miti jira khayr. Haasoo nama waa fudhatuuti ka haasoo nama normaalaa haasoo addaan osoo baasanii gaariidha. Alaikum salaam. Ani namni keenya like waan ulfeessee bakka jireenya namaa kana balleessuun qaba jee murteessee murteeffatee deemudha. Jireenya namaa tokko yoo balleessuu taate waa hedduu jira. Waa'ee qaama saalaa kanaan alatti waa hedduu jira. Waa'ee haraatti jireenya namaa balleessan. You know? Sani kana dhiisanii yoo osoo waan biraa yaadanii nama tokko addaan baasuudhaaf yaalanoo. Maaliif qaama nama tokko miidiyaarra fiduun barbaachisa? Maaliif hawaasa dura fidanii hawaasa dura xiqqeessuu barbaachisa? Beekee laa waa yoo har'aan tana nama xiqqeessite boru akka xiqqaattu ofirra beeka. Eenyu mee kan nama xiqqeessi sanii miti namni gama keessaa ati nun kaasanii miti. Ati waan takka dhokottee nama xiqqeessite taanaan wallaa rabbiin ol baasee si xiqqeessa. Nama hedduu agarra kan dhoo isaadhaan nama xiqqeessee. Hawaasa dura xiqqaate hedduu beena. Jara keenya naanaati dubbadhu cufuun qaba. Miyyoo obboleeyyan akka dawwalin irra bu'an narri fadhee wal maaltu je. Obboleeyyan mucaadhaa. Yaa ibsaa cufi cufi. Keessattuu ammoo dilli waa takka cufi wallaahi namni badii rabbii dalagee isa sattare fuudhee dirree baase badii hawaasa keessa facaase inshaallah akkuma nama dukkaana dhaqee meeshaa bitateeti duniyuma irratti argata waan dalage wallaahi inshaallah cufi ibsaa. Yaa akkas. Akkasii irra haa barannu taa'aftee irraa obboleeyyan kiyyaa. Asirra waan agarre hunda dhaggeeffadha wanni isinidha. Waan agarre hunda asirratti akka hin finne akka ittiin hin fe'e. Keessattuu waan safuu namaa cabsaa kana waan dubartoota keenya qalbii gaccabsaa hadaraa irraa akka of qusannu hundumti keessanuu gorsarraa fudhadhaan isin hin jabu. Gatiin beeku bani. Yeroo tadha adda keetti agarsiifte borimmoo rabbii jedhi gara booddeetiin amma inni ga'u na agarsiisii siin jedha. Yeroo ati borimmoo azantee fi bakka na jaallataa jettee agarsiifte gaafa guyyaa sadaffaa gara gurra keetii ollaa qabii jedha. Bitaarraan ollaa qabii siin jedha. Shaarbii kee guutuu ofirraa fuudhee jedhee rifeensa kee waraabbataan. Borimmoo tamummoo dhiifama naa godhii siin jedha maali na jette rifeensa kee natti tollaa waraabbadhe jedhee sitti erga. Ati rifeensi kee qullaan isa bira ga'eera amaanaadhaa jettani. Ishii siin jedha eeyyama kee malee waraabe. Iftaan immoo qoma kee sana natti tole meemee dara laphee kee natti agarsiisii siin jedha. Ati miskiinni koo gowwaan gowwummaa tun taane gara laafummaa keeti. Gara laaftee akkana gootaafi. Rabbii jedhiitii bucuu sii gara mirgaatiin gannaa butii siin jedha. Gadi buttaafi. Gaaraa ol naa qabii siin jedha. Ol qabdaafi. Harma kee waraabbataa jechuudha. Abootu naa jedhi waraabbadheera jedhee sitti erga. Lama. Gaafa sadaffaa paantii gosa uffattee jirtu qofa naa agarsiisii siin jedha. Faaraan ta'ee sitti maan jiraan irraa saaqee. Paantii qofa natti agarsiisii siin jedha. Gaafa surree kee bucuu sii gadi buttee gadi buttee diimaan kaadhettee agarsiiste shari Allah siin jedha jechuudha. Bineensaa olii dhiirri keenya bineensaa oliiti. Dubartoonni naala buukum isinis. Viidiyoo koolii dhiiraan hinaa seenaa bannaa taachuu si kadhadheen dadhabee man. Hinaa seenaa dhiirri keenya bineensa. Amma yoomitti shawwadamtu garuu. Amma yoomitti sin duukaa iyyinanu. Namni sin yaazanuu hin jiru. Sababii tokkittiin kee dogoggorteef silaa dhiiratti kan duulame dhiira baalagee kanaaf keessaa baasuu qabu dhiirri laayivii galee hundinuu viidiyoo hojjetee dubartii biyya arabaa jedhee si abaara. Obboleetti qalbii ijoollee biyya arabaa keessa sin galin. Wallaahi dhugaan si gorsaara onnee koo keessaa. Qalbii ijoollee biyya arabaa keessa sin galin ijoollee biyya arabaa sitti boossi obboleetti. Bakka dhiirri bineensaa dhiisi. Itti heerumi jiraadhu baangaalii isa ta'u jinni haa ta'u itti heerumi jiraadhu. Kun amma nama fakkaata amma maal isaa mucaa fakkaata amma. Islaama ofiin jedha kun. Nama fakkaata amma kun namni shari'a Allah rabbii jedhaati warri intalatti duulaa jirtanu bareedina namicha kana saayyuu miila ol fudhachiisa amma dubartii miti. Amma nama kanaaf saanii harreen amma miila si oliin fuuti nama kanaaf. Cigaraam. Pah bareedaa keenya. Maasha Allah. Bareedina kee dogoggorse kan mucaa. Naala bushaak lak harree funyoo kutte fakkaata rooba keessa deemaa oolte fakkaata. Sitta himaan coggaarraa. Maal abbaa keetii viidiyoo waraabdee gad dhiiftaati. Akka itti baasifte hin beektu uffata mucaa qoshaashaa. Kanaa wajjin gadhiisa. Yoo rabbii sodaattan erga hin satarru jettanii namicha kana sitti naa dabalaan talatti. Hojii na bokkisu Kaanaadaa jiraata. Nola bushaklakku. Kunoo isa kana. Namni viidiyoo mucaa waraabee gadhiise nama kana. Erga kolfuun hin hamne ilmoon isaa salaalanu sagalee koo waraabbadhaa. Namichi kun booniyyee nama dogoggorsiisee viidiyoo irraa waraabbatee gadhiise gatii ta'eef ilmoon isaa gaafa guddatti arguu qabdi nama kana. Ilaa tokko Nama kana namni mucaa waraabbate yoo arrabsitan lamman jaraa walitti arrabsaa malee isii qofa arrabsina. Mubaarik. Dhageessanii? Ilaa as jala tokko laa namichi kun na jana jana. Isii qofa hin arrabsina ittaqallaa rabbii sodaattan. Nama Na jana arrabsisan jana ture jettu tokko as jalaa. Raache. Dubbiirran jira raache. Raqataarran jira. Raqataarran jira raachee ko. Maalidha ragaxaa maal godhan? Raqataarran jira. Eenyuun ragaxxammoo? Eenyuun ragaxaa jirta? Asii warra gaxaara namaa wajjin bu'i. Bu'i raachee koo nan deebi'a. Eenyudha eenyurra gatta eenyurra gatta maal si godhe inni? Hin beektu ati raachee koo wantichi waan jabaadhaati warra namaa jala janee viidiyoo waraabbate namichi. Maaf dhaga'uu barbaaddeeti hin deemtu ati deemi naasii jedhe. Warra namaa waraabbate viidiyoo itti dawwale baalageen. Ishi achiin post godhe. Raachee deemi dassi jedhe moo raachee koo. Ayi dubbichatu Dassi jedhe moo እንዴት አፈጠጥሽ? Dubbichatu ግራ ነው ገባኝ። Hin deemtu ati. Waaw viidiyoo qarratsee maal viidiyoo qarratsee maal godhee deemi. Anati hin jirre. Viidiyoo qarratsee akkana bakkee baase. Intala namaa gowwoomse. Post godhe. Ijoollee erge mucaa gowwoomtee waan si barsiisa jedhee mucaa gowwoomtee.